Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamoota chaanaala kiyyaa, akkaminaa jirtan? Bakka jirtan hundattuu nagaa fi rahmani Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa, viidiyoo akkaan nama dinqisiisuu fi akkaan kan nama ajaa'ibsiisu qabadheetiin isinii dhufe. Egaa dhiyoo tana kaa social media gubbaa irratti footoolee tana arkitan jee abdiin hin qabaan. Footoolee tana kaa eenyutiitu kaasee yookaa eessarraa kaatee yookaa footoolee eessaati jettanii yaada keessanitti isin dhufuu ni mala. Egaa arraan tana mee taarika footoo kanaatiin isiniif himame, footooleen tun eessaa dhuftee yookaa eenyutiitu kaasee, footoo eessarraa kaatee kan kaja'uun isiniif hima irra. Every week you spend away from me. Yeah. Every week you spend away from me. Footoowwan akkaan nama dinqisiisu tana takaase NASAdha. Egaa warri NASAn beekne, NASA jechuun National Aeronautics and Space Administration jechuudha NASAn. NASAn akka faranjiitti bara 1958 Oktoobar 1tti biyya Ameerikaa keessatti dalagaa jalqaban jechuudha. Dalagaan isaanii maali jettanii yoo na gaafattan, waa'ee spaceaa fi waa'ee samii xiinxalan uummanni kun. Egaa warri NASA akkamitti footoolee kana kaasuu danda'e yoo jettanii na gaafattan, footoo tana kaasuu danda'an James Webb Space Telescope yoonu JWST telescope jedhamuuni. It's taken 30 years to develop, cost more than $10 billion, and has involved thousands of scientists. This is the James Webb Space Telescope. It's the successor to Hubble, which has given us amazing images of space, but it's 100 times more powerful. Hubble has completely revolutionized our understanding of the universe over the last 30 years, but there's a lot of ways that we've sort of pushed it to its limits. And this telescope is going to be the largest, most complex, and most powerful telescope that we've ever sent to space. NASAn teleeskoopa kana ijaaruudhaaf doolaara Ameerikaa biliyoona 10n ijaaran. Yaaddanii, biliyoona 10 guutuu. Of engineering. At its heart is a 6.5 metre wide mirror made up of 18 hexagonal segments, each coated in a layer of gold. Its size means it can detect the incredibly faint light coming from the most distant stars. It also has a huge sunshield about the size of a tennis court. It's made up of five layers, each as thin as a human hair. And this protects the telescope from the heat Doolaara Ameerikaa biliyoona 10, biliyoona 10 beektanii, warra yeroo mana qaraatii gizee pireediin hisaabaa yoo maat gizee isinitti geesse mataan isin dhukkubuu turee kilaasiirraa forrofaa bu'uu turtaniif. Doolaara biliyoona 10 jechuun takkaa fi duwwaa abbaa 10 isa cinaa jechuudha. Yaaddanii guddina maallaqa kanaa. Mee maallaqa isaan teleeskooppii itti tolchan kana mee maal maal akka beektu isiniif hima. Station 5 abbaa 1000, makiinaa private jetii abbaa 10, plane'a xayyaaraa kan biyya biyya itti deeman kan abbaa 10, ammas makiinaa Rolls Royce ta ajaa'ibaa tana abbaa 10, ammas iPhone 13 Pro Max abbaa 100, viillaa ka ajaa'ibaa kana ka maal fakkaatu biyya namuu jaalatu ka biyya Ameerikaa Los Angeles keessatti abbaa 5, makiinaa Lamborghini abbaa 10, ammas makiinaa Revolution abbaa 10. Naa waan dila kanarraa binnee maallaqni ilaa amma doolaara meeqa ga'ee yoo naan jettan, doolaara biliyoona 8, doolaara biliyoona 3, doolaara biliyoona 6. Ilaa ammaa waan dila kanarraa haasoynee ilaa ammaa doolaara biliyoona 2 hin geenye. Amma wanni dilli kun doolaara biliyoona 1 baasa, yaaddanii mee doolaara biliyoona 10 jechuun. Doolaarri biliyoonni 10 gizee maallaqa keenyatti jijjiiramu qarshii biliyoona 550 ta'a. Eegas NASAn eega teleeskoopa kana waa hunda isaa xumuranii fixan booda, akka faranjiitti December 25 bara 2020 rocket Ariane 5 jedhamuun kara samii ergan. And we have engine start. And liftoff. Décollage. From a tropical rainforest to the edge of time itself, James.